Dhufeensa akkam taanamee hayyee hin dubbatin hin dubbatin. Rakkina milkeessi gaarummaa jiran taatu. Kanuma manni isaanii rifeensa fuula isaa rabbi ilmaan ni gatii jedhu. Yaa rabbi Yusuf Musalaa wayi namuma qaba. Hai waa hedduu mana irraa qaban. Oromoodha isa isaan. Maashaallah. Way way way. Maal jette? Eh? Liina, Liina, bishaan bishaan tagatin. Laa ilaaha illallah. Liina waan ta'uu wayii. Dhayin dhayin natti. Ana moo? Nutti hin dhayin. Way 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 rabbi isin haa gubu na gubdina. Na gubdin baata. Na gubdin. Ah, yaa rabbi isin haa gubu na gubdin gidi dhaabba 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 waan wata akka dubbadha yaa kun bishaan ta'e na gubina. Shaantaa galakkise. Ah, Shaantaa galakkise. Shaantaa shaantaa gadi lakkisa. Shaantaa gadi lakkisa. Edaa isin Oromoodha waan Oromoo miti, lakki. Waan shaantaa. Nama biraa. Shaantaa miti dhaabba dhaabba isinitti hima waan hin Maali? waan hin dhufeef hin hima. Waan dhufeef Dhaabba yaa rabbi. Takka takkaa hin hima waan hin dhufeef. Ati moo yaaboo ati xilaata kiisanidha. Xilaata kiisan ati. Allah. Shaantaa moo shaantaa dhaabba waa hedduu kee jira anaa isin kan namarta ishee. Fatta ishee. Ilmaan dhiiraatiif dhufe malee Yuusuf miidhuu hin dhufneen. Ilmaan dhiiraa rabbumaa ijaa dhaabba. Tattaa lakki tattaa waan sanii isin godha malee isinitti hin godhaa tattaa. Ittiin godha isittiin godha immoo tattaa isitti isittiin godha duraan si jecha shaantaa kana hin du'a malee gadi lakkisanii alla na ajjeeftan nama meeqa ammoo hayyaa akkuma kana laaffise wayi addanii ija dawaa hayyee bishaan quraanaa kanallee callan gartee bishaan quraanaa dhiisi dhiisi daa bishaan shaantaa gadi lakkisi way lukarnaa jettee lukarnaa jettee duraa immoo duraa ati mana yaa ibliis ati mana kana Yaa daawwattoota kiyyaa wanni niin an keeyriyaaf nutti waraaniif jeef waan biraa osoo hin taane dhiigni isaa kun yoo irraa bahe waan biraa taha nu miidhaa jechuudha. Wanni isaan dhiiga keeyriyaa barbaadaniifis waan biraatii miti. Dhiiga keeyriyaa sana Abdallatti naqanii Abdallaan saniifuu dhiiga nama meeqaa waan qabuuf akkaataan itti inni nu harkaa bahu siin arkamu jechuudha. Eega dhiigni isaa bahe jechu hin mul'atu jechu saniifi keeyriyaa waan biraatiif osoo siin hin jenne ta amma duraatis yayyaadadhu dhiigni gizee isarraa bahe waan ta'u La, yaadadhu. niin beeka bara dhugaa itti daawwattoota keenya liina ni beektan isinuyyuu faa'oo gaafa gaara keessaa qabnee akkasii fuunee galchinee sheektichi dawaa kennee fi akkasiin fayyitu godhe sun maal nuun jedhe beekta Aywa. hin dhayinaa yoo dhoytan bofa taatii waa meeqa taatii je Eega. niin beeka anuu ofitti hin dha'u kalas dura niin waraan akkaan aareef abdallaa niin waraan osoo lubbuun lubbuun baasa jedheetti yaada qabaa maalifu dawaa guddaa waan inni deemuu fi deemu nutti jiruunif waan namni Yuusufiin akkana miidhallee waan isa ta'e mujrimni guddaalleen isa. Eeywa namni biraa Namnummaa waa meeqa dalagu jiru yoo isa sababa sanii fi an Abdallaa niin dira jedhee daawwattoota keenya niin beektanii isinillee. Kanaaf immootu nuti icciitii hunda ol baafnee asirratti hin dubbannu. Abdallaa hoo dhufuu isaa akkamiin beekta yoo nuti tan daawwattoota keenya hin dubbannu nuti ni beekna. Eeywa. Garuu akkana dhufaa akkana jennee hin dubbannu nuti kaameraa keenya dhiyeeffanneetumaan cim jennee mana kana keessa seenteenyaa akkaataa itti qabannu ergaan isa qabanne booda waan jiru hunda akkaataa inni itti dhufe hundaa'u isinii himna jechuudha daawwattoota keenya. Akkas jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa maaliif jennaan nuti amma mana kana keessa jechuudha kaameraas dhokeessineeti bishaanis ni jira keeyriyaa ni beekta. Ee, bishaan quraana sana Bishaan quraanaa waan siirii jabduudhaan deemu jiruuf bishaan nuuf hin fida fuula isaa yoo neeyne Haa osseenu Khalaas. inni Eega. fuula neeyna Eeywa. oggas immootu shaantaa irraa fuudha. Ati shaantaa neexaa shaantaa irraa Khalaas. baasa. Ammoo wanni Inni lafa dhaami kaameraan kun ni dhoysina. Eeywa kaameeraan hin dhoysa ifaa guddaa kanaas dhaamsine jechuudha daawwattoota keenya ifaa ka kaameeraa malee kanallee firraa dhaamsina bishaan quraanaa keenya jaayiza godhannee jira ni jira jechuudha bishaan quraanaa fuunee itti neeynee dawaa inni deemu jiruun siirii adda addaa ta'e inni shaanxaa keessa baatee deemu jiruun san eega irraa fuune booda viidiyoo tanallee isinii gallakkisna jennee yaadnaa inshaallah waan irra geenye walumaan nu faana turaan isiniin jaa bishaanii nu fidee dhufaa Bishaan nu kaameeraa qopheessi. dhoysineeti wanni ta kana goona. Akkas jechuun daawwattoota kana kun nuti bishaan quraana illee qopheeffannee mana keessaa qabna waan taateef bishaan quraana fidannee dhufne bakka kana. Asiin jirruun hin beektanii bishaan quraanaa fidanneetiniin bakka kana dhufne jechuudha daawwattoota keenya. Amma liinaan bishaan quraanaa san nu baasuutti jirti. Bishaan quraanaa sanillee qopheeffannee Abdallaa immoo iyyuu erga qabanneen booda waa hundaas ni himna jechuudha daawwattoota keenya akkanumatti icciitii ol baafnee waa hunda hin haasoynu. Isaan walii galaniitiin Yuusuf miidhu jira isaan dhama'anii osoo isaa Yuusufii wajjin waan fedhan haasawan yookaan isaa Yuusuf hin qaban nuti dhufneetiniin. Jara dhamaafna dhiyaanni isaanii. Akkas jechuudha daawwattoota keenya nuti amma dura ni waraana jedhanii aaree hin gubadha daawwattoota keenya ni beektan isinillee. Waraana jedhaniin Abdallaa dhiiga buuseetumaan garaan kiyya kun naa fayyu jedheetu dura. Amma garuu immoo bishaan dhiiga san buusuu irra bishaan quraanaa yoo itti naqne gubatan isaan. Isaan akka waan ibiddaan guban yoo bishaan quraanaa irra buusan bishaan quraanaa kana qopheeffanneetiniin liina fidii kootu. Bishaan quraanaa kana qopheeffannee isaan gubna. Gaafa bishaan quraanaatti naqne mootu waa meeqa Abdallaa kaasa'ullee ni ilaaltanii Abdallallee waan an godhu ni ilaaltanii amma mootu kaameraa keenya niin kaanna jechuudha daawwattoota keenya niin dhoyfanna liina. Laal beekaatiin beekta hanga kana fide bishaan Nu quraanaatis xiqqeessi. nu jalaa yoo dhumate. Haga asii baanutti yookaan Eewa. waraanni isaanii nu dhufuu danda'a Bakki daawwattoota irraa keenya. argannu hin jiru saniifin haga kana nuu fide jii. Kanumaa akkuma nama dhugu as kaayyatetti bira keenya yoo fadhe akka tasaa dhufe dheebuun na qabe faa jee fuudhee ni dhuga. Yoo immoo inni nurra jabaate yoon an akka tasaa dagadhe ati yaadadhu bishaan. Yoon ati akka tasaa dagatte an niin yaadadha. Yoo ati qabdi an bishaan dafee itti naqa. Aywa. Yoo an qabe ati bishaan dafee itti Yoo naqa. akkas taate malee Abdallaa qabu. Nama lama lafa hin qabnu. Namni tokko taa'ee bishaan namatti naqa. Bar nama lamaan ni mitiiti. Nama meeqaanuu hin dandeenyu. Maaliif waan dawaa godhatee deemu jiru isa qabuu hin dandeenyu. Isaa dhugaadha ammoo kaayi kaameraa keenya nu kaayite. Yalla amma Ifaa kaaneeti nurraa dhaamsi. kaameeraa Kun dhoosina. takkatti nu deebisi. Yalla yalla. Akkas jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya kaameeraa keenya amma karaarraa dhoofisnee jirra jechuudha amma ifaa dhaamsineetuma karaarraa meeynee dhufnee tatteenye Abdallaa eeggachuu qofaatu nu hafe jechuudha inshaallah. Khayriya ati amma ol ka'ii jiilaan hulaa san duuba dhaabbadhu ol ka'ii. As jala dhaabbadhaa. Ee Yalla bishaan hin irraa. Bishaan inni irraanfadhu laa beekaatiin ichi dhiiseeti hulaa jala taa dhaabbadhu. Ee waa ati akkasitti dhaabbatta jii an akkattiin gama kana dhaabbadha. Hulaa yeroo wal xixiqqoo nuti. Sinxuu ixulaa ichi maxxanta yoo isiin hulaan si xuqxe achi maxxanta dhufeetiin gizi an as jala goreetiin dhaabbadha ifaaniin dhaamsa amma ni beekta akkas ifaaniin dhaamsa akkanaan godhamee afi. Namni tokko hin jiru jee kaameraanis waan tokko hiriya as jala gizee hulaan tuqamte akkana hulaa akka hulaan sin dhoyne mantanii dhaabbadhu anillee dhokadheetiin dhaabbadhu bishaan kiyya fudhadheetiin deemeeni gamas dhaabbadhaa gizee inni ol seene Ulaa qollofteetuma qulfii karaarraa dhabamsiista. Yallaayyee. Yallaayyee hulaa qulfii immoo amaanaa fuutee darbita mana keessa. Garuu isaan qulfii miti inni nuu bahuu ni danda'ati hulaa malee daawuu. Eeywa. Yallaayyee jabaadhu. Yallaayyee jabaadhu. Hiriya kaameeraa kana xiqqoo karaa ulaa achi siisu. Kallattii yoo qajeele yookaan arguu danda'a kaameraa maal taate kaameraa akkasumas yeroo jiru dhiisi. Yalla yeega akkasumatti haa ta'u. Qulfiin ulaarra jirtiimi gizee inni ol seene gizee qollofte alaaxuun garteemi qulfii bakka takka kaayi hin dagatin ammoo. As keessa ni kayya. Eeywa akkasii harkaan fuune. Akkanatti yoo dhaabbanni argame. In arku laas in arku akkatti huccumaatu baalxumaa jiran fakkaata malee waan namni jiru hin fakkaatu beekta. Laa hin sodaatin gizee inni ol seene ni qabna. Laa yalla yaa. Yalla yaa. Kalaas waan gootu. Eewa atillee waan gootu dhagaye gizee hulaan ol banamte hulaa jala maxxanteen dhaabbatiin hulaan si dhaama jalaa ol siita hulaa jalaa dhageesse. Kalaas hayyee hulaa jalaa gamana gorteeti garteemi achi booda gizee isa qabne dhukkee isarraa kaasne shaanxuma qofa harkaa fuudhuu yaanna malee isa tumuuf isa diruu yaadin niin beeka waan biraatii miti. Dhaga'i sittiin himaafi si bira dhufee wanni ati gootu laal inni ol seenaami osoo waan biraa takkatti hin godhe niin dhaas jettee hin yaadin shaanxuma goggogi shaanxuma harkaa fuudhuu yaadi Tamaam. Na dhaa haalina as dhaqi kaatti naqi. Bishaan ittiin nagaa bara. Humnaan deemaa ni beeku. Egaa Humnaan humnaan deemu eewa. siirii isaan. Bishaan ittiin nagaa bara bishaan itti naquun didu. Yoo waa kan siirii isaatuun bishaan kanarra jabaattullee maaliif beekna? Akka tasaa ta'ee bishaan itti neeyne nurra jabaatees hin beeknuumi bishaan yoo homaa godhuu hin dandeenye ka dawaa hedduu waan deemuuf siirii bishaan homaa isa godhuu hin danda'u. Ashaan dafee irraa butee. Bishaan tumarra goggogiin siin jee humnaanuu ni fuuna bishaan waan isa waa godhu natti hin fakkaattu garuu ani. Bishaanii. Eegaa. Bishaan quraanaa san akkana lafaan dhahaan irra. Dawaan isaa ba'ala wanni taatu. Irraa baasa kaan daddafee. Yalla iyyee. Yalla. Ashee dhokadhu ati sii galuu qabu maal taate isa khayriya dawaan irra guddaan bar ka quraana irraa dalagame saniifuu bishaanumaa godhuu hin danda'u. Kaanuu bishaan quraanaa ammaa godhuu hin danda'u. Egaa bishaan quraana irraa dalagamee kunuu bishaan quraana qaba dawaanis ka quraana irraa dalagame hedduu jira. Wanni ati Yoo irraa godhuu baasuu oliina. Ati wanni godhuu dandeessu wanni ati godhuu qabdu ni beekta bishaan itti naqee bishaanis homaa godhuu faa danda'uu mala maaliif dawaan waan bishaan caaluuf ati fardiin ati jabeessitu mana kana keessatti. Yookiin nu jeesee deema yookiin waan biraa nu godhee deema waan ta'eef qulfii qofa garteemi irra jabaadhu, qulfii qaba qabi. Ayyaan waan yeroon akkanaa sitti ol taree inni hangafa dura sitti utaalami. Akkana arkeen isa ni beektaami, wanni inni olii san dhaabbadhuuf maali ni beekta? Akkana arkeen na fiigaa dhufa. Anna dheessaa hubatu. Ati si arku hin dhufu ni beekta, ayyoon arke. As jirta ammallee siin ajjeesaa jee waan na fiiguuf ati as jala yoo dhaabbatte gisee inni na fiigu san an niin Hulaa qabaami qollofete ati hulaa qollofte hanga san jabaadhu ayyee. Ayyee kan laalu jedhu. Yalla. Deebisinarraa akkana Yalla deebiseetiin jira fi tolche. Khalaas. Kan deeffadhu taa'e. Yalla tolcheetiin jira kaameraa waan takka soda. Hiriya waan takka fikiraa takkaan naa dhufe amma. Maal? Ifuma kaameraa kanaa udhaamsinu. Yaa dukkana akkamitti osoo yaadee akkamii ibsina dhiya dukkana keessa nu miidhaa dhiisa kaati. Akka itti ibsan lufalliin dhabamu fadhu fiigeetiin qabsiisa. Maaliifuu hogguu seenu san haa kaameraalee nu fuudhamu. Yaa boo waan hin siin jeef bar dukkana san keessa namuun jiru jee akka tasaafaa ol seena faa jeetiin yaade. Tasa si miidhaa dhahee faa maal taate dukkanaan namni nama miidha. Laa Nan arku bari inni dukkanaan garuu. Akkuma nama isa agartee ustee bakka sun ta'e akka nama qama hojii yookiin agartee miti. Eh. Cimgattee nama teetta inni yeroo seenetti inni sitti fiigi angulaa qollofe ifaa guddaa kanaaf nuushta. Yalla yeegaan ol beetumaan bakkumaan reefu taa'u jiru san ta'a. Eh? Yaada kan naa dhufe hoo. Maa itti mee Silaa yaadallee waliin baay'ifne. Ah. Sitaara san jala beektaa gaaf tokko sumii haasa'aa dhufa deemuyyuu. Achi sitaaraa jalaan seena. Ol ta'iiti. Sitaara san jala seeni maaliifuu namni hin jiru jedheetiin sossoqaame inni. Eh. Ifaan mee dhaamsin laala ifaa dhaamsin mee walii gallee. Yalla iyyee mee Mee dhaamsin laala ni waatu maali mul'atan. Mee ati. Dhaamsin mee laala. Uwwi. Dukkanaa. Garuu wanni takka mul'attu akka itti arginu hin jirtu Akkana gaa. wayi nu miidha. Eh? Wayi nu Laa nu miidha akkanatti lakki. Ni dukkanaasa. Ni dukkanaa'ee laa. Ibsi ibsi kalaas ibsi. Nuutu arka malee inni alaa waan dhufeef waan takka waan hin argineef ifaaniin ibsaa dhaabbu. Kalaas ibsi mee ibsi. Keeriya dukkantii laa hin taane dhiisi. Dukkanni dukkana xeebaa ibsitee mi? Eh. Likkii malee dukkana akki gootu si himuliina. Akkanaan ni mul'anna maaliifuu utuu sana garuu yoo asuu Eega. si waan dawaa munaa biraa Eeywa laal saniifuu khalaas as jalaan seenaame. Jala bayyee achi gara see laa gara jaamu see. Yalla gamanaan ta'an mul'atu. Akkasitti mul'atuun eeyyuu achi irra dhaabbadhu ani mootu yoo goondoo seeneetiin hin jee innuu mee as as nama barbaada yeroo san ani mootu iyyuu dafeetiin ulaa ol dhufa. Diinaa yeroo isin as baataa. Hayyee. Yalla akkatti mul'atu beektee khalaas dhokadheetiin jira. Kaamera kan nu jabeessitee jirtaa. Khalaas kaameraan sirrii ta'ee Mee jira. laalu. Laalni. Karaa xiqqishoo ularra karaa sirrii buuti. Mee karaa sirrii jira liina. Waan tokko sodaatiin. Ulaa maana amaanaa ifirraa eege akka ulaan sin dhoyne. Atummaa yeroon isin miidhu ilmaan tiyya hin Hin jiru hin dubbatu waa'ee ijoolleen dubbadhu waa'ee ijoolleen dubbadhu bakka isaan jiraniif kanan dubbadhu. Kasa os qabeellee ijoollee bakka inni jiru. Garuu naaniin kaatee jirti osoo mana kana fidee akka mana kaa'elleen waan fadha'ee akka miree fallime. Wayii sosocho'aa maali? Maaltu sosossa'u jira? Dhufeensa akkam taananii hayyeen dubbate dubbate. Rakkina milkeessi gaarummaa sana taatu. Kanuma manni isaanii rifeensa fuula isaa rabbi ilmaan ni nyaata jedhan. Yaa rabbi Yusuf Musa Wayi namuma qaba. Hay waa hedduu manarraa qaban. Oromoodha isa isaan. Maashaallah. Way way way. Maal jedhu? Eh? Liina, Liina, bishaan bishaan sagatin. Laa ilaaha illallah. Yaa Liina waan ta'uu wayii. Dhayin dhayin natti. Ana moo? Nutti hin dhayin. Shaantaa shaantaa. Way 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 rabbi isin haa gubu na gubde na gubde nyaata ana gubde. Yaa rabbi isin haa gubu na gubde ni gidi dhaabba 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 waan wata akka dubbadha yaa bishaan ta'e na gubina. Shaantaa gad lakkisee. Shaantaa gad lakkisee. Shaantaa shaantaa gadi lakkisa. Shaantaa gadi lakkisa. Edaa isin Oromoodha waan Oromoo miti, lakkisa. Waan shaantaa shaantaa miti dhaabba dhaabba isinitti hima waan hin dhufeef waan hin dhufeef hin hima. Amma yaa rabbi takka takkaa hin hima waan hin dhufeef. Ati moo yaaboo ati xilaata kiisan irraa xilaata kiisan ati Allah shaantaa moo shaantaa dhaabba waa hedduu kee jira anaa isin kan nama tashee. Anuu sanumaa fattashee maaf Ilmaan diinaatiif dhufe malee Yuusuf miidhuun dhufneera. Ilmaan Ilmaan diinaatiif dhufte. Rabbumaa ijaa dhaabba. Kattaa lakki kattaa baasanii isin godha malee isinitti hin godhaa kattaa. Hiika. Funyaaniin irraa hojii. Funyaaniin irraa hojii. Funyaaniin irraa hojii. Ittiin godha godha. Isittiin godha immoo kattaa. Isitti isittiin godha duraan. Si jecha shaantaa kana hin du'a malee gadi lakkisanii. Allah na ajjeeftan. Nama meeqa ammoo? Hayyaa harkuma kana laaffise. Way harka ni Ija dawaa. Hayyee bishaan quraanaa kanan leexan gartee. Bishaan quraanaa dhiisi dhiisi. Daa bishaan shaantaa gadi lakkisi. Siin obaasa fidee dhigeeffadhu. Way lukarnaa jettee lukarnaa jettee. Dura ammoo. Yaa ati mana yaa ibliis ati mana kana.